La'ana Allaahu je, ni abaaree Rabbiin. Assaariqu yasriqu albayda yasriqu albayda yasriqu albayda. Laal, la'ana Allahu saariqu jeeti qare. La'ana Allahu, Rabbiin ni abaare. As-saariquu kana sifa Rabbii godheeti, Rabbiin sun ka hatu jee qaree. Lafzii al-macaanii tahta al-mabaanii jaan, hiikkaan jecha jala jira, akkuma jechitti jaametti hiikama waan ta'eef, namni kun qawwee fidhee namni naxwii beeku hundi itti kofle jechuudha. Kanaaf hadiisa kanarratti dogoggora isaa laman isinii hima. Tokko ka duraa, la'ana Allahu saariqu jechuun osoo maanaa beekee jee, jechi kunuu nama kafarsiisa. Rabbiin hattuu jechuudha. Lammaffaan, hukumiin hadiisa kanaa Rabbiin ni abaaree hattuu, killee hattuu jechuun, ka killee hatee harki muramu jechuun, killeen sun jaan ulamaan islaamaa beeydaa lolaatii jaan, ta lola keessatti uffatamtu, beeyda tal hadiid jaanii, tan lola keessatti akka xiyyitiin naman dhooyne, akka xiyyi naman dhooyne sibiila uffatan saniini beeyda tal hadiidiyyaa jaaniini. Hadiisni san baanaa jaaniin. Yookaan yoo killee innee fassarrees, killee gatiinsii qaaliidhaa, killee guchii baanaa jaaniin. Ulamaan akkana fassaran. Killee jecha harki namaa muramtu jechuun killee xiqqoo jecha. Yookaan hiikkaan hadiisaa killee hatee killeedhaan waan guddoo dibicha ga'ee, dibicha hatee harkirraa muramuu jechuudha. Namni hanna diliis badiis xiqqoon jalqabeeti guddoo gayaa jechuudha. Kanaaf diluma xiqqootu guddoon nama geessaa jechuudha. Hangi harkitti namarraa muramu, Nabi sallallahu alaihi wasallam rubu'a diinaaraa jee. Rubu'ni diinaaraa fiddaadhatti waan giraama 9.8 gahu. Warqiidha yoo jenne takka 0.6 waan gahu jechuudha. Hagas irraa muraan eegalti malee xiqqaa kanarraa gadii tanarraan eegaltu jechuudha. Kana kanumaan hogguun isinii gabaabsu, hadiisa kanallee babal'isee silaa hedduun isinii fassaruu barbaada. Akkaataa itti namni nahwiin beeyne itti dogoggoruun isinii hima. Ayata Quraanaa innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi al-culamaa'u, barka Rabbi sodaatu gabrootan isaa keessaa ulamaa'iidha jechuu namni hin beeyne akkami qaraa beeytanii? Innamaa yakhsha Allahu min ibaadihi al-ulamaa'a jee qara. Hiikkaan isaa gaafas akkam ta'a? Bar Rabbi Assalaamu alaikum. Kijibni ni fokkota, garuu eenyurraa akka irra fokkotu ni beektaa? Nama ana aalima beeka hayyuudha jee nama dura deemurraa hedduu fokkota. Kijiba isaanii sakandii takka dhiisee bira kutuudhaaf hin taa'u. Eenyu kijiba jechuun kee hafan qabu. Jamaal Aliyyii Abdullaahi kijiba takkaffaa. Ganaan sakandi sakanditti kijiba isaan kijiban sii fiduu jiraadha. Hoggaanan akkana jiru osoo dubbiin dhageeffanne kaate arrabaas jala barreessitu niin beeka. Garuu an arrabni kee qish qish mixi nizaabu jechuudha. So kijibni sheekaa maali? Dhageeffadhaa maal akka inni jiru. Nama hate harkarraa muruun bakkatti irraa muran hadiisaa hima. Hanga muran hadiisaa hima. Hangatti waa hatuuf namarraa muramu, qarshii takka hatuuf harkisirraa muramu. Qarshii takka hatuuf harkisirraa muramu. Horii hangamitti namarraa murama hadiisaatu hima. Akka isheen jedhutti qarshii takkaaf amma fakkeenyaaf harka nama muranii jee. Ammoo khilaafa dubbii tanaa qaceelloo dhageeffadhu. Silaan fudhattu niin beeka, garuu ammoo zaahira lafa taa'uun si hima. Khilaafa dubbii tanaatiin si hima. Qarshii takkaaf harka nama muran jee, garuu immoo akka killee takkaaf harka nama muran. Nabiin rahmataa alayhi salaatu wassalaam killee takkaaf harka nama muraasiin jaan. Okay. Haaya. Okay. Yoonii fi faamilii taate hoo, fakkeenyaaf amma ati faamilii tee jalaa killee takka or qarshii takka hatta. Si muran moo sin muran? Na wajji ilaali gaa. Hadiisa gartee anna Qurayshan, hadiisa Aishaadha radiyallahu anha, Rabbi sirraa haa jaalatu, anna Qurayshan ahammahum sha'nul makhzuumiyyati, intala warra Banii Makhzuum ta waa hatte saniitu isii yaachise, allatii saraqat, isii waa hatte san. Faqaaluu, ni je'an, man yukallimu fiihaa rasuula Allaahi sallallaahu aleyhi wasallam, eenyuutu isii tana deemee Nabi Muhammad dhaqee nurraa dubbisaa kaa jechuun, bakka irraa buufnaa, eenyuun nurraa dubbisaa? Faqaaluu, man yatajarra'u alayhi, eenyumee ka nabin nuu dhaqu ni beeytanii, ka garaa jabaatee nabin nuu dhaqu, illaa Usaamatu ibnu Zayd. Usaamaa ibnu Zayd malee Usaamaa kana nabiin hedduu jaalata alayhi salaatu wassalaami. Hibbu Rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam. Jaalalloo ergamaa Rabbiiti duba inni kun. Haaya. Fakallamahu Usaamatu. Usaamaan dhaqeeti nabi dubbise. Yaa nabi gaa akkana jetti Qureeshiin. Akkana jetti mee akkam gootaa jee dubbise. Faqaala atashfa'u fi haddin min huduudillaahi jeen. Hay. Daangaa Rabbii keessatti shafa'aa naa dhaabbatta haddii gartee daangaa Rabbii keessatti ati shafa'aa dhaabbattaa jeen. Thumma qaama eegasii lafaa ka'ee dhaabbate. Fakhtaxaba khuxbaa godhe Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Faqaala innamaa ahlaka alladhiina min qablikum annahum kaanuu idhaa sariqa fiihim ashariifu tarakuuhu jee. Warra isin duraa wanni halaake Namni gartee kabajamaan isaanii hoggaa waa haate ni dhiisanii jee. Wa idhaa saraqa fiihim addaciifu hoggaanii fi laafaan isaanii haate aqaamuu alayhi alhadda haddii isarratti dhaabanii jee. Dhageeffadhu bakka tana qaceellotti. Wa aymullaahi jee Rabbi kakate Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Law anna faaximatii Osoo law anna faaximata bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam saraqat laqaxa'tu yadahaa jee. Osoo Faaximaa bint Muhammad hatte harkaan muraa jee. So faamilii teessan joolleen teessan yoo waa hatte harka muruun hafan qabuu jechuu. Waan reefu sheeyni jee hin dagatin. Waan reefu sheeyni jee immoo hin dagatin. Qarshii takkaaf harka nama muranii jee. Khillee takkaaf akka harka nama muran hadiisaatu dubbata. Osoo ilmoo teetillee taate harka ni murtaa beeki. Nabi Muhammad law anna Faaximata bint Muhammad saraqat laqaxa'tu yadahaa jee beeki. Okay. Hadiisa si'aa oofu. Hadiisa Bukhaarii fi Muslim keessatti gabaafame akka khillee takkaaf jecha harka nama muran. Khillee takkaa fi qarshii takka kamtu irra guddoodha boo? Khillee takkaaf jecha akka harka nama muran. Arraami beeki durii. Dur khilleen sumuniidha. Okay. Haaya. La'ana Allaahu je ni abaaree Rabbiin Assaariqu yasriqu albayda hattuu khillee hattu ni abaaree Rabbiin fatuqxa'u yadahu harki isaa ni muramti wayasriqu alhabla fatuqxa'u yadahu yoo haadallee hate harki isaa ni muramaa je. Ilmaan keessan maa harka cirtanii hin fixinaa ree? Ilmaan keessan maa harka jirtanii hin fixinaa. Nama ilmaan keessan ka qarshii isin jalaa gatiin ni jira. Ha? Law anna Faaximati bintu Muhammad saraqat osoo Faaximaa binti Muhammad hattee yoo harkaan mura jee ilmoo harka ciraa fixaaree. Qarshiif harka nama muranii jee sheeytichi keessan. Ammoo akka killee takkaaf harka nama muran hadiisa nabiiti. Kamma inni dheessee biraa deema. Hadiisa Bukhaarii lakkoofsa 6783. Muslim keessatti 1687. Anaa miti. Kijiba takkaffaati. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Obboleeyyan har'a ergaa takkaan isinii dabarsuu barbaada. Ergaanis Oromoon ogguma makmaaktu keettu namni qawwee dha'uu hin beeyne fitti dhawaa jedhan namattiin dhawa jeetii fi fidha'ee fi ajjeesa. Tokkootu ani waa'ee hadiisi ragaa tahuu irratti qur'aana qofarraa qur'aana qofaan if ga'uun hin dandeemu. Qur'aanni nama hate harka muraa jaa hangatti muramuu qabu hadiisaa dubbataa hin jennaan ni kijibdee hadiisni kunoo killee hatee harki muramu ja'aa jee hadiisa san qari'ee waan nama ajaa'ibsiisu waa lama balleeyse. Tokko labzii hadiisaa balleeyse akka jee balleeyse viidiyoo isaa san dhageessanii jirtanii la'ana Allahu saariqa yasriqul beydata hadiisni akkana jechuudha. Rabbiin ni abaare hattuu killee hattee fatuqxa'u yaduu harki isaa muramtuu sila hadiisni akkana jechuudha. Inni immoo akkitti qaree la'ana Allahu saariqu jee qare. Rabbiin ni abaare hattuu laal la'ana Allahu saariqu jeeti qare la'ana Allahu Rabbiin ni abaare as-saariquu kana sifa Rabbii godheeti Rabbiin sun ka hatu jee qaree lafzii al-macaanii tahta al-mabaanii jaan hiikkaan jecha jala jira akkuma jechitti jaametti hiikama waan ta'eef namni kun qawwee fidhee. Namni nahwii beeku hundi itti kofle jechuudha. Kanaaf hadiisa kanarratti dogoggora isaa laman isinii hima. Tokko ka duraa, la'anallahu saariqu jechuun osoo ma'anaa beekee jee jechi kunuu nama kafarsiisa. Rabbiin hattuu jechuudha. Lammaffaan, hukumiin hadiisa kanaa Rabbiin ni abaaree hattuu, killee hattuu jechuun, ka killee hatee harki muramu jechuun, killeen sun jaan ulamaan islaamaa beeydaa lolaatii jaan, ta lola keessatti uffatamtu, beeydat alhadiid jaanii, ta lola keessatti akka xiyyitiin naman dhooyne, akka xiyyi naman dhooyne sibiila uffatan saniini beeydat alhadiidiyyaa jaaniini. Hadiisni san baanaa jaaniin. Yookaan yoo killee innee fassarrees killee gatiinsii qaaliidhaa, killee guchii baanaa jaaniin ulamaa'in akkana fassaran. Killee jecha harki namaa muramtu jechuun killee xiqqoo jecha. Yookaan hiikkaan hadiisaa killee hatee killeedhaan waan guddoo dibicha ga'ee dibicha hatee harkirraa muramuu jechuudha. Namni hanna diliis badiis xiqqoon jalqabeeti guddoo gayaa jechuudha. Kanaaf diluma xiqqootu guddoon nama geessaa jechuudha. Hangi harkitti namarraa muramu Nabiin sallallahu alaihi wasallam rubu'a diinaaraa jee. Rubu'ni diinaaraa fiddaadhatti waan giraama 9.8 gahu. Warqiidha yoo jenne takka 0.6 waan gahu jechuudha. Hagas irraa muraan eegalti malee xiqqaa kanarraa gadii tanarraan eegaltu jechuudha. Kana kanumaan hogguun isinii gabaabsu, hadiisa kanallee babal'isee silaa hedduun isinii fassaruu barbaada. Akkaataa itti namni nahwiin beeyne itti dogoggoruun isinii hima. Ayata Quraanaa innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi ulamaa'u, barka Rabbi sodaatu gabroottan isaa keessaa ulamaa'iidha jechuu namni hin beeyne akkami qaraa beeytanii? Innamaa yakhsha Allahu min ibaadihi ulamaa'a jee qaraa. Hiikkaan isaa gaafas akkam ta'a? Bar Rabbiin ka sodaatu ulamaa'ii sodaataa jechuu ta'a hiikkaan isaa. Akkana namni qawwee hin beekne fidha'u jechuun jechuudha. Ayata biraa ammas, inna Allaha bari'un minal mushrikiina wa rasuuluhu, Rabbiin mushriktoota irraa qulqulli, ergamaan isaallee mushriktoota irraa qulqulli jechuu san namni hin beekne akkami qaraa beeytanii? Inna Allaha bari'un minal mushrikiina wa rasuulihi, Rabbiin mushrika irraa qulqulli, ergaa isaa irraas qulqulli, akkana jee qaraa jechuudha. Ka biraa ammas ayata wa izibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin, yeroo Ibraahim mokkore Rabbiin jechootaan, kanas namni hin beekne faayilaa fi mafuula wal jijjiiree wa izibtalaa Ibraahiimu rabbahu jee qara. Wa izibtalaa Ibraahiimu rabbahu. Obboleeyyan, diin keessan namarraa fudhattan laalaa, namarraa barattan laalaa. Hadiisa san hukmii isaa waa hedduu lamaan irratti haasawanii, keessaa'uu namni killee hatuufuu tanuma gudduma sana hateetuu namni muramu yoo filannoodhaan, yeroo osoo filannoo qabuu hate malee, dirqamaan namni tokko lubbuun isaa bahuudhaaf lubbuun ibbaasa jee yoo waan namaa nyaatee, sababa saniin kasilaa waan san yoo nyaachuu baate lubbuun isaa baatu sanilleen harki irraa muramu. Lammaffaa, ragaan itti masakkaru malee muramu, yookaan abbaan yoo ifiif irratti aqararee ragaa firra bee malee jechuudha. Kanas akkasi qabadhaa. Wanni inni isin jiru gabaabinaan, nama jaahila ma'anaa miti lafziin beeyne hukmii irraa fudhachuun dogoggoraa. Kanaafuu nama wallaalaan mokkoramee, fahamaadhaan mokkoramee, ifiin sheekh ta'uudhaan jechuudha. Nama ifiin sheekha ta'e osoo kitaaba irraa hin qara'in, osoo ulamaa irraa hin qara'in, yaada isaa akkanumatti nama dubbiseetuma lafzuma arabaa hiikkaa beekuudhaaf jecha ka lafzii gamatti jedhu hin beeyne, nama yaada dogoggoraa akkanaa uummata keessa babal'isu akkan dhageenyeen isiniin jaa. Waan kana sirritti jecha inni jee kana, la'ana Allahu saariqaa kana la'ana Allahu saariqu jee qara'uu isaa san namni nahwii beeku sirritti beeke jechuudha. Akka afaan isaatti la'ana Allahu saariqu yasriqu albayda jechuun Rabbiin Rabbii killee hatuu jee jechuudha. Kanaaf nama lafzii akkanaa jedhu mee akkamitti nama lafzii hin beekne ma'anaa keessatti akkamitti jala deemtan? Yoo amantaa islaamaa kanarraa qabaatte, yoo amantaan islaamaa kun si dhugaa taate, sheekotii irraa baradhu, diin baradhu. Waan ifiin aqlii teetiin falsaftee ooftu kana dogoggora hallayya si naqaaf irraa eegii sin jenna. Arraaf asumattiin isinii gabaabsa. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Walii deebiftu? Hamza. Amma kan si gaafannaan hadiisa balleessita dinqata kee maal sitti abdii kiyya. Meelaali Rabbiin abjuudhaan argame jedheera, sirriidha jennaati ee yoo jette balleessuuf deema hadiisa jechuudha. Kanaafuu back and forth na gaafata waliin Tole, deemna anuu jechuudha seetan afaan isaa. kaabdii Geetaachoo mana Afaan mana akka afaanitti wal feetee oofe gaafanna. obboleessoo. No. Dhaggeeffadhaa. Afaan afaanitti wal gaafanna. Rakkoo qabu. Ustaaz Hamza Sheekh Jaabir mute irraa kaafattaniiti. Isaanuma walii deddeebisaa gaafachuu dandeessu? Moo daqiiqaan sirraa balleeffamee daqiiqaa keetti deebitee gaaffii keetti deebita? Abdii Geetaachoo, ani gaafa Ustaad Faraanaa sa'u banadhee guutuu akka illee taatu. Hin banan. Maali duuba wali kabajuun gaarii mitiire? Maaliif anatu banachiise? Maaliif hin banachiise beektaa? Maali Ani banachiifta? Ani gaafiin si hin beeku, gaafadhe. waan ani hin beekne isaan akka deebisaniif hin beeku, kaani waan hin beekneef Hayyee. isin akka walii galtaniif. Irra naa deebise obsa. Gaafiin ani gaafadhe, Rabbiin ni argama. Manaa baanoo zaahiraanis ni argama. Yoo manaa baan ni argama kan jettu taate, Rabbii mataa guduruutii argama. Rabbii dargaggeessa fakkaatuutu argama. Si galee? Haasawa isaa keessatti kije akka iimaana keetii keessa wal dhabdii jee argaan Rabbii. Iimaana keessatti argaan Rabbii ka wal dhabdu ammoo wanni agartu san Rabbii dhugaatii miti. Soo Rabbii kijibaatii jira dubo. Rabbiin ati agartu. Rabbii kijibaa tokko ka ati agartuutu jira. Wanni ati agartu san Rabbii dhugaatii miti. Ammoo Rabbiin ni argamaa manaa ban. Rabbii kami ka argamu, Rabbii dhugaa sani moo Rabbii kijibaati? Haasawni zaahira lafa ta'a, dhageeffadhu, irraa si deebi'a. Rabbiin ni argama. Yoo argame manaa baanoo ni argama. Hoggaa argame Rabbii mataa guduruutii argama. Iimaanaan wal dhabaa jee. Iimaana keessa gaafa wal dhabu, Rabbiin abbaan iimaana qabu san bareedaan arku san illee Rabbii dhugaatii mitii jee. Soo Rabbii kijibaan manaama keessa argama moo Rabbii dhugaati? Sii galee? Wanni addanaa baasuu qabu amma Sheekh Farhaan haasawa isaa keessatti kijee tartakka hadiisni san inumaa'uu dogoggora ja'anii, tartakka illee immuma lafaa ka'ee lakki Rabbiin akka manaamatti argama ja'anii, hoggaa argame immoo akka qadrii iimaanaatti argama ja'anii, namni iimaanni isaa laafaadha Rabbii biraa arka, namni immoo iimaanni isaa bareedaadha mucaa bareedaa tokko argaa. Haasawa kee keessa jette sheekha, inni jirti, waraabamtee jirti, abshir abshir. So Rabbii yeroo ati imaana qabduu fi Rabbiin ati yeroo imaana hin qabne agartu, Rabbii dhugaa san immoo Rabbii kijibaa jira. Rabbii lamaa jira. Hadiisni kun si biratti dhugaadha. Akka amma ulamaayii je'e, ebaluu je'e, maarree je'e jettu kana dhiisiititi. Gaafiin tiyya directly, Rabbiin ni argama. Manaabaanis ta'e zaahiraanis. Yes, ni argama, takkaa hin argamu. Yoo argame immoo manaabaanis taatu Rabbii mataa guduruu, Rabbii bareedaa, Rabbii bifa qabuu jira. Hanganuma fixadhe itti deeme. Haasawan dheeressin, gaafii tiyya qofa irratti xiyyeeffadhu. Daqiiqaa naa kennamuufi moo waliin haasoftu? Hamza. Hamzaa Sheekh Jaabir. Rakkoon qabu, akkuma feetetti ni haasofna. Ha? Akkuma barbaadetti ni haasofna, abshir. Aan bari Nama akkasii gaafadhu waliin gaaffii isin gadhiisuun barbaade bara. Bareeda bareeda goota. Akkasi bareeda haala wanti eeguun. Daqiiqaa Natti dhiisiiti. tola. Mee gaaffii isaa deebisaafi. Okay. Gaaffiin inni jalqabaa Rabbiin hin argama kan jedhe ragaa naaf haa kennu. Namni Rabbiin hin argama jedhee jiru ragaan isa gaafadha asuma irratti. Ani kan jechaa jiru tikikkileenyaadhaan ija kee kanas Rabbiin subhaanahu wa ta'ala boqonnaa ja'affaa Quraana keessatti laa yudrikul absaar wa huwa yudrikul absaar. Iji isa arguudhaan dandeessu inni garuu arguudhaan danda'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kan waa hunda arguu danda'u humtuu isa arguudhaan hin danda'u. Ammallee dargaggeessa fakkaataa Rabbiin jennaan maalan jedheen, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana boqonnaa 42ffaa lakkoofsa 12 irratti laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basiir. Rabbiin ka fakkaatu tokkollee hin jiru, inni argaa dhagahaadha. Yallam, Rabbiin wa ittiin fakkeessinu nuti. Mujassimaa jarri jedhan keessa hin jirru. Rabbiin wanti fakkaatu tokko hin jiruudha. Eenyu mee Rabbiin arguun hin danda'ama kan siin jedhe ragaa naa kenni jalqaba. Kana Tole. gaaffii koo. Sheekh, amma xiqqoo dura hoggaa haasoytu namni iimaanni isaa laafaadha Rabbiin hin Rabbii jenne. bareedaa. Rabbiin arguu hin jenne. Rabbiin arguu hin jenneen. Rabbiin Lakki arguu hin jenne. Na obsigaa, na No, obsigaa. ati Obsi. ragaa jalqabaa fidadhu, kan koo sana gaafatta, ati Rabbiin hin argama kan jedhe ragaa baasi na agarsiisi, eenyutu siin jedhe. Hayyee, tole. Haasawuma amma ifii jette sheekha ni diddee. No, haasa kan koo jedhe anatu ibsata. Maalin akkan jedhe, maalan kan jedhe sanatu ibsata. Kan Obsi, isin obsi, jechaadhaa obsi. jiru sana ragaa baaseen kitaabarraa si garsiisa maal akkan jedhe. Ati garuu Obsi, obsi, jalqaba obsi, Rabbiin hin obsi. argama kan jetteef jechuudha. Obsi sheekha, obsi gaa sheekha kiyya na obsi, na obsi. Hayyee. Ragaan barbaada jettee miti, amma afaan siif hin dubbisaa, dhageeffadhu. Kitaaba amma ati reefuu dubbisaa turte sani. Maal jaa? Kama fil hadiisi sahiih jaa. Maal jechuudha kamaa fi hadiisa sahih jechuun? Akkuma gartee hadiisa sahih keessa jirutti jaa. Ishi hadiisa sahih sun eessa jira? Obsi, obsi, siif himanni nuyi. Hadiisa sahih sun eessa jira? Obsi gaa antana diddaa fi Maal garra ta'uusaa? siif himu jira. No, ba no, kan wal gaafataa jiru afaan afaanitti wal gaafataa jira. Hadiisa sahih sun eessa jira? Fidi hadiisa sahih. Hadiisa sahih sana baasi. Tole, haasawaa Kanaaf hadiisi sahih jedhee akka hadiisa sahih keessatti jiru jedhee hadiisa sahih sana baase. Wal dhageeffannaa miti ree. Wal dhageeffachuu miti, walitti isin gadhiisa, wal gaafadha, walii deebisaa jedhe. Amma hadiisa sahih sana deemiti fide. Hadiisa sahih sana fide. Never. Haasawni kanaan dalagu. Siifin Hin dalaga, qara'aa sirrii dalaga calqii malee. dhageeffadhu. Kanaaf hadiisi sahih jedhe hadiisa sahih sana fidi, meerree isin jedhe. Eessatti kan Ibn Taymiyyaan hadiisa sahih jedhee inni jala kaa'e fidi hadiisa sahih sana. Hin dhaga'ama na fakkaata Hamza. Abdii Geetaachoo, na dhageessaa? Ee, dhagaan jira. Ani wanni niin taraa duraatiis daqiiqaan haasawina jeef haasawa akka pheenxee san hin fadhu beektaan zaayiratti haasawuun barbaada. Jechuuni afaan afaanitti koo na gaafatteennaa walii deebisaa dheetanii wal gaafatan. Daqiiqaan haasawinaa wanni niin jeef haasawa kanaan beeka. Gaafii tana dheessuuf akka karaa haasawa kanaa fiigan waan hin beeku. Eessaan jirru eegga sila hadiisa kana ila jalqabarraa ana miti Obsi. Ustaaz Muhammad irraa Bara kaasee obsi. Muhammad Amin Siif kaasee qara'aan anillee jira, maa kamaaf fiigda? hadiisa Maa sahih fiigda sa? hadiisa sahih sun eessa jiraa siin jedhe ani. Obsi haa hin fiigin sheeka, obsi. Bar siifin Abshir, qara'u fiigaan jira. jira, ragaan manaa kenna. Haya, mute ko daqiiqaa nuu kanne boo, daqiiqaa shana shana keenya nuu kanne. No. Haasawuun No. barbaada. Back and forth jennee walii galleerra. Back and forth. Atis na gaafadhu, anis si deebisaan jira. Ani amma na gaafattee si deebisa afaan afaanitti, atis na gaafadhu, si Amma deebisa rakkoon hin jiru. ragaa isaan si gaafatan qabdaami, Hamza? Abdii Geetaachoo, daqiiqaa nuu kennuu dandeessaa, please? Yoo haasawa Jechuun amma barbaada. akkoo dubbataa jirra Daqiiqaa kanaafan 100 isinii kennameera bar. Daqiiqaa hedduu isinii kenname faayidaan qabu. Namni akkasuma haasa'ee baataanaan waan quncoo tokko deebii namni fudhatee hin bahu as keessaati. Haasaa ooltanii daqiiqaa dheeraa. Amma garuu back and forth Bar haasofna afaan afaanitti yeroon walaa an deebisu. haasawu naa obsutti hin jirtu bar. Si obse, tamaa fi hadiisni sahih jennaan hadiisni sahih Ibn Taymiyyaan jedhe sun eessa keessa jira fidii siin jedhan. Ebar siifin fidaa, obsutti hin jirtu nan Ayyee, naa fida. dhageeffadhu. Obsaa fi mee ustaaz Ayyee, naa isinii fida haa fidu. abbaa koo, rakkoon hin jiru. Naa fida, rakkoon hin jiru ishii. Tole, ayyee. كما في الحديث الصحيح المرفوع عن قتادة عن عكرمة عن ابن عباس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رأيت ربي، ربي kiyya nin arge، في صورة شاب، isaa dargaggeessa fakkaatu، أمرد، له وفرة جعد قطط، في روضة خضراء، dargaggeessa fuulli isaa bareeduu ka mataan qiciicaadhaa ka paarkii keessa dhaabbatu. Amma sii galee? Mute irra jirtu lachan keessaniyyuu. Hadiisni isaan jedhu isaa dargaggeessa fakkaatuun jedhu sirreessi dubbisi. Kana sirreessi dur. Mute irra jirta, Hamza. Hamza, mute irra jirta. Abshir, abshir. Maal hin jedhu jette? Isaa dargaggeessa fakkaatuun jedhu. شاب أمرد jechuun maal jechuun? Isaa dargaggeessa fakkaatu jedhame inni kamu kaa. شاب sirriitti. أمرد jechuun maal jechuun? Isaa dargaggeessa fakkaatuun jedhamu. Isaa dargaggeessa fakkaatu jechuun isaa jijjiiramaa jiru jechuudha. Mee hiikan Ayi kan haa hiiki sheekha. sirriitti. شاب أمرد jechuun maal Ati jechuun? hiiki sirreessitiin jedhu akkas jedha jennaan ani immoo kan kotti kenna. Akkas jedha. Isaa dargaggeessa شاب fakkaatu jechuudha. Mee obsi, obsi. شاب jechuun maal jechuun? Ikkoo isaa fakkaatu jedhameeti kan hiikamu siin jedhan. Isaa dargaggeessa fakkaatu jedhamee hiikama. Laal, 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 laal. في صورة شاب jechuun maal jechuun haa himi? Isaa fakkaatu hin jedhu kaa. في صورة شاب في jechuun صورة شاب jechuun maal jechuun? Image dargaggeessaati jedha malee isaa fakkaatu hin jedhamu. Imageiin afaan Oromootiin maal? Isaa fakkaatu. Isa suuraa Imageiin dargaggeessaa afaan Oromootiin maali, suuraa sheekha? dargaggeessa fakkaatu jedha malee isaa fakkaatu hin jedhamu. Isaa fakkaatu jechaan isaa Imageiin jijjiiramaa jiru afaan jechuudha. Oromootiin maali? No, imageiin suuraa jechuudha. Kanatti Duba beekama. dargaggeessa fakkii jechuun maal jechuu? Maal taate, Isaa sheekha? fakkaatu hin jedhamu siin jedhe, isaa fakkaatu jedhamee ni kamu. Isaa fakkaatu jechuun isaa jijjiiramaa jiru Laal jechuudha. laal Akkam sheekha, beektan sheekha, loqoda sheekha, kiyyatti. sheekha, firra Isaa sheekha fakkaatu jechuun isaa sheekha jijjiiramu jechuudha. Kan في fakkaatu jedhama صورة malee isaa fakkaatu hin شاب jedhamu. jechuun No. maal jechuudha? Suuraa dargaggeessaa kan fakkaatu jedhama malee isaa fakkaatu jedhamee ni kamu. Suuraa biraan dargaggeessaa kan fakkaatuu fi isaa fakkaatu jechuun maali Jedhika. garaagarummaa duuba? Gargari garaa gara farqii guddaa qaba malee grammar afaan Oromoo barachuu yoo taate farqii guddaadhaa qaba. Naxwii barattee yoo taate farqii guddaadhaa qaba, obboleessa kiyya. Ilaali, ka dargaggeessa fakkaatu isaa fakkaatu jechuun isaa fakkaataa jiru jechuudha. Ka fakkaatu jechuun immoo dargaggeessa ka fakkaatudha argee jechuudha. So itti deemi. Hin jedhu akkas Lakki garuu itti lakki. deeme rakkoon hin jiru. Xumuri. كما في الحديث الصحيح في سورة شاب jechuun maal jechuu? Suuraa dargaggeessaatti jechuudha. Suuraa dargaggeessaa fakkaatu jechuudha miti ree? Ati bari akkan jette fakkaatu hin jenne ati. Ata hin fakkaa akkas hin jenne kan suuraa dargaggeessaa fakkaatu naaf jee okay akkas taanaan waliin deemna an akkasitti sirreeffadhu siin jedhee kabar deemuu dandeessaa. Lakki laa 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 sheefaraa kiyya wanta karra gogoguuf gaarii miti sii galee. Isaa Suurati fakkaattuu shaabin jiruu jette jechuun ati bar. fakkii Isaa dargaggeessaa. fakkaattuu jiruu jettee hitte. Hin jedhamu akkasii. Yoo Isaa fakkaattuu yoo na jiruu loqoda jechuun kiyyaa siif hin ilaal loqoda ilaal kiyyaa siif hin objektiin galle suni ta'a. Mee ta'uu amma mee danda'a amma beeku dhiisi akka dhiisi loqoda dhiisi. keessoo ta'e hin beeku garuu Haaya objektiin suni fi waan sana suurati raawwataa shaabin jiratti ta'uu jechuun danda'a. Isaa suuraa dargaggeessaa fakkaatu jechuudha miti. Akkas isaa suuraa dargaggeessaa ka fakkaatu jedhama isaa fakkaatu miti. Isaa fakkaatu jechaan isaa jijjiiramaa jiru jechuudha. An akka loqoda kiyyaatti akka loqoda biyya keessanii hin beeku. An hadiisas bachii qabee. Fi suurati shaabbi jechuun suuraa dargaggeessaa ka fakkaatuun argee jedhe malee isaa fakkaatuun jedhamu. Isaa fakkaatu jechuun otoo inni fakkaataa Obsi jiru obsi argee jechuudha. sheekha. Ayibbaalu Amma mindalli. haya rabbii dargaggeessa fakkaatuun arke jeemoon jenne. Lakki suuraan argee jedhe suuraa dargaggeessaa. Ra'aayitu rabbii fi suurati shaabbiin jedhe. Rabbi kiyya suuraa shaabbiin dargaggeessaan argee jedhe. Malee isaa fakkaatu jechuun Rabbi rabbitu suuraa waan sana dargaggeessaa raawwata. arke moo Qoy rabbii qoy suuraa qoy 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 dargaggeessaa ilaal fakkaatu arke? ilaal amma ila fi'ilii kana nurra gochaa jirtaate ilaal. Ati fi'ilii kana sila faa'ila kan godhaa jiru eenyudha jennaan asitti faa'ila kan gochaa jiru nama arge sana. Ati immoo faa'ila eenyuun gochaa jirta? Rabbiin gochaa jirta faa'ila. Faa'ila rabbiin hin godhin faa'ilaa fi maf'uula adda baasi bariisin jechaa jiraan. Yoo nahwii baratteetta taate. Yaa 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 Kanaafuu yaa faa'illi habiba kan kana Ustaz hojjetaa jiru Farhan waan kana kan dirgiitii Ustaz kana gochaa jiru Farhan namicha abjuu kana argedha malee rabbii miti kan raawwataa jiru. Ati akka waan rabbiin dargaggeessatti jijjiiramaa Lakki jirutti rabbiin jenne faa'ila rabbiin gootii jenne rabbiin kaa'u jirta. laal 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 Faa'ila akkanaan hin jee godhin. laal qaala rasuulullahi siin jee rabbiin jenne sheekha kiyya na duraan dogoggorin qaala Laa afaan Oromoo irra rasuulullahi dubbatteetta akkas jette sallallahu sadiif akka alayhi namni wasallam afaan Oromoo sana dalgan fudhanneef. Sheekha na dhageega qaala Ayyees rasuulullahi dhagaa. sallallahu alayhi wasallam ergamaan rabbii kana jee ra'aytu niin arke rabbii rabbii kiyya fi suurati shaabbin fakkii dargaggeessaa keessatti rabbi arkee jee amrad lahu wafratun jacdun qaxatun kan rifeensi gartee firiis ta'e bareedaa rifeensi firiis taheen arkee jechuu isaa dargaggeessa fakkaatu sii galee. So ani amma gaafiin tiyya eeysatti jettee jettee miti. Kunoo kamaa fil hadiisi sahiihi jechaa jira. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa manaamaanis tahee zaahiraanis ni argama. Ayye gaaffiin koo bar an hadiisni kun hin jiru Afaanumarra siin naa jenne. deebisi gaa sheekha. Yoom Ibni Teemiyyaan jedhe hin jenne Ibni Teemiyyaanis hin jechuu jiraan. Ibni Teemiyyaan hin jenne kamaa fi hadiisi sahih siin jechaara akka hadiisa sahih keessatti dubbatametti jedhee waan kana dubbataa jira. Mee hadiisa kana gadi Sheekh buusitii dubbisime. Gadi buusi dubbisi hadiisa kana. Baasi dubbisi gadi bar buusiti. bar itti dubbisaan jira amma gaafii afaaniitiin si Gadi gaafadhe. buusi dubbisi hadiisa kana. Gadi buusiti Ibni Teemiyyaan hadiisa kana ofiisaa fideeti kan inni dubbataa jiru. Kamaa fi hadiisi sahih jechuun Mee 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 warra dhiis dubbatan mee irraa dhiis. qoye qoye Amma warra dubbatan hadiisni irraa kitaaba haasa'aa jira moo kitaaba Ibn Teemiyaa keessa gadi dhufeemi. buusi dubbisi. Kitaaba Kitaaba keessa Ibn dhufe. Teemiyaa keessa Kitaaba dhufe moo keessa hin dhufe. dhufne sheekha? Okay. Ibn Teemiyyaa keessa Wanni dhufe. inni si gaafachuu jiru maani? Akka hadiisa sahiha keessa dubbatametti jechaa jira. Akkasii mishayni? Tole fakkeenyaaf an kitaaban qaba. Save Your Life kitaaba jedhuun qaba. Kitaaba koo keessatti waan macaafa qulqulluu irra jiru kaa'een jira. Sheekha Waan kitaaba kee kitaaba qoy booda qoy wait booda wait wait beeksifatta. Sheekh what no Farhaan. Nan beeksifta rabbi macaafa biraa iyyuu sinaa jiru macaafa biraa keessattuu macaafa Lakki wayii keessatti kan kitaaba qonnaa kee salphate booda qoy qoy beeksifatta. no Sheekha rakkoo kiyya ni tokko hin jiru beeksifatta no kitaaba naashamaa qabu keetiititi. sodaatiin naashamaa qabu sodaatiin waan tokko hin jiru fakkeenyaaf macaafa tokko keessatti ani macaafa kiyya keessatti Astaghfirullah alazim. yoon jechuudha macaafa kiyya keessatti waa'ee macaafa qulqulluu keessaa yoon fudhadhee ka'e waan sun sirriidha jechuudha. Sirrii miti bar macaafa sana keessa ani Lakki gabaasan gochaa jira. ani gaafiin Ani inni si gabaasan gaafadhe gochuu jira waan sheekha macaafa sana sheekha keessa jiru. sheekha. Ibni Teemiyyaa waan macaafa keessa jiru fidee gabaasa gochuu jira. Bar Gadi buusi macaafa dubbisi keessa hadiisa haa kana. jiraatu bakka Gadi fedhe buusi haa dubbisi. jiraatu rabbiin ni Gadi buusi argamaa hin dubbisi. siin jee rabbiin Gadi ni buusi argama. dubbisi siin jedhan immoo hin jenne Ibni Teemiyyaan. Kana gaaffiin koo hin jenne Ibni Teemiyyaan argama hin jenne. Tole ayyee namni biraa ka gaafii naa deebisu yoo jiraate gaafiin an si gaafachaa Deebisa jiru ati miti dhagayaan maaliif namni jirtu biraa deebisa anaaf sitti muranna rabbiin fitii ni siin jedhe Ibni Teemiyyaan argama. jechuun. Aboo Rabbiin ni Ani argama. Ibni Teemiyyaan an argamu Rabbiin siin jedheera. Rabbiin argamuu hin danda'u. Wayitti illee hin fakkaatu. Ibni Teemiyyaan jedhan jettee kan kijibde fidi siin jedhan. Bakka itti jedhee san jedhe. Kunoo kitaaba isaa keessa barreessee bara Hin akkana jee. jenne, inni kan namaa kitaaba keessaa select godhee fidee as keessa kaa'u jira. Maqaa warra kitaaba Barsan kanaa hadiisa kaa'e qoy. kitaaba kana keessatti Na inni dhaggeeffadhu kaa. dhugaadha Na jee fidate dhaggeeffadhu. moon fidan. Please. Hold down. Please xiqqoo hin dhaggeeffadhu. Ilaali. Raawii eenyu akka haasa'e illee fidee kaa'u jira Ibn Taymiyyaan bara. Raawii kana fidee kamaa fi hadiisi sahih jedhu ture silaa. Gaafa fidu hadiisa sana kaa'eeti maal jedhuma irratti, fakkeenyaaf kitaaba isaa keessatti talbiisu xayyib tamyiizu khabiisi min xayyib ka jedhu hadiisa kana keessatti hadiisa da'iifaaf sahiha akka kaa'ee jira. Achi keessa dhuma isaarratti maal jedha? Hadiisa kana keessatti jala isaatti da'iifa, sahiha, da'iifa jedhee kaa'a, kan isaa fi sahiha jedhee kaa'atetti macaafa sahiha jedhamee kaa'ame sana keessaati fidee sii kaa'ee raawwii sana sitti himuu jira malee ofii isaati maal siin jechaa hin jiru. Hadiisni kun sahihadha, Rabbiin hin argama siin jechaadha hin jiru. Akka kana hin jenne immoo kitaaba isaa amma jiru kana keessatti itti himee jira, baasee amma inni agarsiisuu danda'a. Hin jenne Ibn Taymiyyaan. Namni Rabbiin arguudhaan hin danda'u, wayitti illee fakkeessuu hin danda'u. Nama Rabbi abjuudhaan garuu Rabbiin argina jechuun abjuudhaan isa arge sana Rabbi tikikkilii arge osoo hin taane, fakkeenyaaf ani farhaan rafee Rabbiin hin argeen jedha. Rabbi tikikkiliin arge jechuudhaa miti ani. Garuu akkan ofii kiyya sammuu kiyya keessatti imagine godhutti, imaana kooti yeroo hunda Rabbiin zakkarutti, dhiyeenya Rabbitti siquu barbaadutti, Rabbiin waan arge wayi abjuun na fakkaate. Haala kamiin argite? Haala kanaan arge. Fakkeenyaaf nam tokko intala tokko jaallate, jaalala dubartii tokko keessa jira. Yeroo hunda waa intala sanaa yaadaadha waan ooluuf halkan intala sana ni arge jechuudha. Akkam taate erga? Kaajalii fi minaaminii warra Hindii fakkaattee itti dhufti jechuudha intalli sun. Jaalala keessa ba'e jechuudha kaajalii. Kanaafuu kaajalti kikkileenyaa qarachee yookiin intala sana argeetu intala sana kaajali jechuudha miti. Please, waa'ee Qoy naa obsi, naa obsi. Gaafadhu naan jette, naa obsi. Deemsi naan Rabbiin jette, ni naa obsi. argama. Hin argamu, Rabbiin hin argamu, namni hin argame hin jiru. Duba maali Hin wanni jiru, hin argamu kanaaf Rabbiin. keessatti Rabbii sirriitii mitii fi Rabbii sirrii Rabbitu argama hin jenne, Rabbitu argama hin jenne, achitti manaama arguu danda'a namni Ra'aytu jechaa. Rabbii jechuun maal Manaama jechuudha boo? arguu danda'a. Hadiisni sun Ra'aytu da'iifa Rabbii banagaraachilla. jechuun maal Laa jechuudha? yathbutu Himi hadiisni mee sun ra'aytu da'iifa Rabbii jechuun banagaraachilla. maal jechuudha? Hadiisni sun da'iifa siin jedhe. Hadiisni sun da'iifa. Da'iifummaa baasee si garsiisa banagaraachilla. Hadiisni sun fudhatama hin qabu nu biratti banagaraachilla. Osoma ta'eyyuu akka ati jettutti So akka ati jettutti Ibn haasa'u jira Taymiyyah malee ati Ibn hadiisni kun Taymiyyah irra beektaa? Ibn da'iifadha. Taymiyyaan Ibn akka sahiha Taymiyyaan jee hadiisni fide. kun sirriidha hin jenne. Hin jenne Ibn Taymiyyaan fidin agarsiise. Hin jenne. Baas. Bakka itti himne Ibn Taymiyyaan Awwa hadiisni kun sahiha hogguu jedhan fide. 100 hin qaraane, hogguu 100. Yeroo 1000 qaraatu illee hin finne atamma. Bar kitaabni guutuun na bira jira naan. Kitaabni guutuun na bira jira kana kama jechaa jirtu. Garuu mee ati baasiti dubbisi guutuu isaa Ibn Taymiyyaan sirriidha kan Okay, jedhe fide. Guutuu si bira jira. المؤلف هل قال المؤلف أن الحديث صحيح؟ أن قال الله يرى المؤلف بالمنام؟ كما في الحديث ما الصحيح. قال تمام، هذا قال المؤلف كما في الحديث الصحيح، ما قال هذا الحديث الصحيح. هذا الفرق يؤيد بينه أنه اسمعني. يؤمن بهذا الحديث. ما يؤمن بهذا الحديث، أنه قال بعض العلماء هذا صححه وبعضهم ضعفه. قرين ثاني dadhabaa garii isaanii sahiha godhanii jedhe dubbate innumtu. من الذي قال لك هكذا يا شيخ؟ يا شيخ، لا تدلس. أنا والله dhaggeeffadhu. قال كما في الصحيح. Ishi baasee si garsiisa kitaaba isaa keessatti waan inni jedhe. Mee al tokko naa obsaa. Warning natti kenne, copy link godhaa hundumti keessan. Copy link Mee al tap tap godhaa tokko sirrii. Kitaaba yoo kana irraa fudhachuu kitaaba dhaabatte kana billaale. baasi, kana baasi. Qoy al tokko, please. Qoy. Peejii Kitaaba nambaru kana jiru ammaa kana bani haasa'i. Baasi jennee si garataa jira. Kitaaba kana ammaa baasi naan didde, ati baasi nu barsiisi guutuusaa jalaa gaara. 219 irraa kaatu, 198 irraa kaatu, ol siqi fuula 5, gadi siqi fuula 5, hunda nu dubbisiisi hin jenne nuti. Bar Keessaa kuttee qofa miti. Eegi, eegi. Kan siin jechaa jiru. Eegi, eegi. Yalla. Kitaabni amma ati kitaaba Ibnu Teemiyaa Bayaan Talbiisul Jahmiyyaa jedhamu kuni kitaaba safhaan ammaan dubbisu jiru kana baaftee kitaabni kun hadiisni kun sahihaa miti ka jedhu ganni baaftaa siin nama. Maal jette? Meerra deebi. Kitaabumaan ammaan dubbisu jiru kana keessatti hadiisni kuni ani akka Ibnu Teemiyaatti hadiisni kun sahihaa mitiin ja'anii ka jedhu gabbaaftaa. Tole. Atuu inni jalqaba Ibn Taymiyyaan dubbate jettee fitte, qoy na dhaggeeffadhu kaa. Yes or no? Na dhaggeeffadhu kaa tokko, na dhaggeeffadhu. Okay, please. Hold down, kana dhaggeeffadhu siima. Ati inni jalqaba ilaal. Ati inni jalqaba kana hadiisa kana sahiha jedhe jette Ibn Taymiyyaan bakka itti sahiha jedhe. Jecha amma jette kana ifumaa fi siin Hamza, jee. na dhaggeeffadhu, na dhaggeeffadhu. Bakka itti Ibn Taymiyyaan sahiha jedhe fidii siin jennaan jala miliquu jirta. Hin miliqin. Ani jecha Ibn Taymiyyaan 100 ol si garsiisa banii amma viidiyoodhaan. Ani Ka si bara gaafadhan. nakini siin je'e kamaa fi Hamza, hadiisi please. sahiih je'e jechaa jiraan siin jechi jiraa bara. Kamaa fil Maal hadiisi taate sahih sheekh? jechuun maal afaan Oromootti mee nu hiiki? Akka hadiisa sahiiha qulqulluu keessa jirutti je'e. Tayyib namni kun hadiisa sana si himaa jira moo? Hadiisa sana si himaa jira moo? Hadiisa sana isatu Bar sirriidha jechaa jira. Ani Oh, bar no. hadiisnummaan eegigaa Hamza, eegigaa na Hamza, gaafatte. gaaffii koo qofa naa deebisi. Gaaffii koo naa deebisi, please. Namni kun Ibn Taymiyyah rahimahullah hadiisa kana siif himuu jira moo? Hadiisni kun sahiha siin jechuu jira. Okay, mute godhadhu na dhageeffadhu gaa. Maafan mute godhadha Namni afaan afaan tokko isaa waan si gaafadhe qofa naa namni deebisi. tokko gaafa wanni takka haasawa tokko haasawa namni tokko haasawu jiru gaafa itti deeggarte wanni san sahiha jechuudha sii kanna. So No, sahiha miti, jechuun isaa miti, kamaa fil hadiisi miti, sahih jechuun miti sahiha Hamza. jechuun kan. No, Hamza no. Maybe kitaaba barreessitee hin beektu yoo ta'e hin beeku. Yoo kitaaba barreessitee beekta ta'e dubbistee beekta yoo ta'e hin beeku malee barreessitee hin beektu kitaaba. Namni kun Abdiin Geetaachoo faan jiru kitaaba tokko gaafa fidate waa lamaaf fidatama kitaabni kun sittin hima. Warra kitaaba barreessan hin jiru. Kitaaba waa lamaaf fidatama. Tokko waan ati dubbachuuf deemtu waan sii jabeessu fidama. Wanni dubbattu sun mee Daqiiqaa 6 booda liveiin kun cufuu danda'a. Warningii naa kenneera dafaa dubbadhaa. Daqiiqaa 6 qofa qabna amma. Okay, Jabaadhaa. Tap tap godhaa fi jiru. Daqiiqaa 6 qofa tafe cufuuf. Daqiiqaa Kunoo. 6 akkana miti gaa. Salaamu alaikum Ustaaz Hamzaa hundi Waalaikum keessan assalam. nama wayituyyuu shahaadaan qabadhaa jedhee akkama goonu. Wal galchaa malee maashaa daanti caalu jira achi deebinu gabaa. Ol galchi ol galchi. Meerre. Akkas tokko tokko barreeffadhu. Namni shahaadaan qabadhe kun jettu kun mee nam tokko mee tokko tokko barreeffadhu. Dafi gaa daqiiqaa 6 tafe gidduu kana keessa. Shahaadaa rakkoon qabu itti deebitanii gaafii itti fufaa Ustaaf Faraan kamaafil hadiisi kanaa deebisu Ustaaf Faraan rabbi jedhi bakka tana gadi hin dhiisin itti Hin fufaa. deebisa hin deebisa garuu shaadaa kana nu dursitii laate jennee malee shaadaa dura Rakkoon dursa jedhee malee hin qabu deebisa dursaa inshaalla. dursu mana Ni nu deebisa godhuu sirriitti. danda'a. Itti fufaa yeroo isin dhuftu sitti hima. Amma inni seenutti hayyee itti hafuufnu. Hayyee. Amma namni tokko akkuma isin jedhe kitaaba wayii gaafa barreesseedhaa jedhu tokko waan inni dubbataa jiru bineensi isaa akka jabeessuuf fida. Tokko immoo kitaaba sana keessatti akkas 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 jedhameera jedhee dubbata. Kitaaba sana keessatti kana jedhameera jechuun kitaabni sun sirriidha jechuudha miti. Fakkeenyaaf gaafa nuti kitaabota warra Nasaaraa keessaa waa fudhannee haasofnu kitaabni sun sirriidha jechaadhaan hin jirru. Garuu hoo akkas akkas jedhamee kitaaba sana keessatti odeeffamee jira. Seenaas haa ta'u, sirriis haa ta'u, finnee waan sana ragaa godhannee macaafa kana keessatti akkas akkas jedhamee jira. Garuu immoo akkamii jenna? Fakkeenyaaf du'a Yesuus Kiristoosiin sirrii miti gaafa jennu ragaa sadii fidanna. Tokko bultii 3 booddee du'e, tokko bultii 3 keessatti du'e, tokko immoo gaafa sadaffaa du'e jedha. Mee kana keessaati kamtu sirriidha jennee gaafa finnu sadanuu sirriidha jennee fidaan jiru nuti. Sadanuu Akkas sirriidha hin hin jennu. jenne Garuu akkas hin qoy jenne qoy akka qoy akka qoy hadiisa nagiyaa keessa inni jiru sahiha no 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 jechaa no hin jiru no inni inni sahiha waan hin jechaa hin jiru fakkaanne sahiha akka walitti jedhe hin fidi. fidin never never Ichi hin Hamza fakkaatu ichi erga waliin fakkaanne ati wallahi fidi wal hin ragaa dafi. fakkaatu Kamaa fi wal hin hadiisi ka jedhu fakkaatu wanni kana ati haasawaa kamaa jirtuu fi fi wanni hadiisi inni ani qoy haasawaa jiru wal hin kamaa fi fakkaatu. hadiisi ka jedhu qoy qoy kamaa fi hadiisi ka jedhu dubbii kana qofa si gaafadha irra deebi'ee namni hundi keessa dhaggeeffadha. Dubbii gabaabduu daqiiqaa 2 sekondii 2 kennaa deebisu. Kamaa fi hadiisi jechuun hadiisni kun sahiha ofiin jechaa jira moo hadiisa sahiha jedhame keessatti kan gabaafame jira jechaa jira. Gaafii bareeddu. Ibnu Ayyee. Teemiyaan hoggaa waan kana Akkas miti. Obsi. Gaaffiin koo akkas miti Hamza. Gaaffiin koo Obsi. gaafa kamaa fi hadiisi sahih jedhu Hamza wanni dubbataa jiru waa'ee diinii irraati. Anis atis ifa namaa baasuudhaan malee ani Hamzaa Hamzaan ana waa tokko nu xiqqeessuuf miti. Diinii Rabbii dhugaa kana hundi keenya harka qabanne akka galluuf akka itti milkoonnuuf. Kanaafuu waan jiru walitti himnee abbaan barbaade fudhatee abbaan barbaade inni isa jechu. Ani wanni si gaafadhe kamaa fi hadiisi sahih gaafa jechaa jiru kuni akka kitaaba hadiisa sahiha keessa barreeffametti jechaa jira moo hadiisni kun sahiha jechaa jiraadhaan gaaffiin koo. Tole, tole gaafii bareeddu. Sheekul Islaam Ibnu Teemiyaan hoggaa waan kana jiru hadiisni kun sahiha jee moo akka hadiisa sahiha keessa jirutti je'ee jee. Namni gaafa fidee hadiisni sahiha jee akkuma nama sahiha jeeti. Sii galee fakkeenyaaf amma ati gaafa fiddee waa'ee pheenxee keessaa fakkeenya godhattu Rabbiin guyyaa sadaffaa du'ee ka'e gaafa jettu dhugaadha jechaan jettu. Jechi san kijiba jechaa jetta sii galee waan jecha kijibaa ta'eef jecha Yesus waan hin du'iniif jecha. So jecha kana jabeessaa gaafa jedhu namni waan takka deeggaru waa'uma san irraa sii galee. So mujassimaa guddoodhaa jechu sheeytichi. Laa shakka fihi walaa gubaar. Hamza anaanaa mujassimaa jedhi sheeka dhiisi bakka hin jirretti. Anaanuu naan dubbataa hin jirtu sheeka nanumaa softaa Ati miti. bar jechutti hin Anaanaa se. jirtu sheekaa jee. No, sheeknu hin jenne, sheekni ka jedhe ragaa fidii siin jedhe, sheekni akkasiin jechaa jiru. Nuti warra mujajjisimaas miti jedhe Yaa laal. boo Ragaa kitaaba fidatii taasise. banii Qoy na jechuutti hin dhaggeeffadhu. jiru. Na dhaggeeffadhu. Sheekni wanni jedhe irra deebi'een namootaa ibsa sirrii na dhaggeeffadha. Ragaa fide naan hin dide maal jechuudha jennaan seeraan natti himuu dide namni tokko akka kitaaba sahiha keetti yookiin immoo hadiisa sahiha keetti dubbatame jechuun hadiisni kun sahiha jechuudha miti abadan abadan. Garuu dubbatamee jira hadiisni kunidha. Ammoo kitaaba inni kaa'e keessatti maal isiniin jedhe beektu? Kitaaban sila isinii dubbise keessatti akkana jedhe. Namni Rabbiin abjuudhaanis ta'e ijaanis Rabbiin arguu hin danda'u haqiiqiyyi. Sirriitti na dhaggeeffadha. Okay, Rabbii kam Haqiiqaa argaa Rabbii ayyee? qoy Rabbii qoy kam arga? qoy qoy please naafs naafs. Ani Rabbii haqiiqaa arge jechuu miti. Abjuudhaan jechuudha. Hadiisni kun qoshaasha jechuudha. No, hadis arrabsii hadisni akkasii miti afaan kee dabadhu. Hadisni qoshaashaadha miti sirra dhaggeeffadhu. Lakkii Dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu obboleessa kiyya. Akka jedhu. Dhuga Ilaali moo Rabbiin soba dargaggeessa himire? Rabbiin dargaggeessa fakkaata kan jedhu hin jiru fiti. Kunoo hadiisni jechuun jiraa miti. Hin jedhu. Tokko miti maal taate Hamza? Billaa aleek. Nama aqlii qabnu lamaan keenya aleessa minna rajulun rashiid nu keessaa namni qajeelaan tokko hin jiru sammuu Rabbi kenneef itti fayyadamu. Bar abjuudhaan kana arge jechuun Rabbiin kana fakkaata jechaa hin jiru. Abjuu kootiin Rabbii shaabbii kana fakkaatuun argee jedhe malee Rabbiin kana fakkaata jedhe jala mureedhaan hin dubbanne. Kanaafuu shaabbii kana shaabbiidhaan kan fakkaatuun arge kan jedhu kana Abdullah ilaa Rasul come back. Ustaaz Baraan dhiifama wajjin asirratti akka Sheekh Islaam Teemiyaa irraa gadi bu'u qofa gaafii xumuraa kennaa fi golgolaba akka Sheekh Islaam Teemiyaa irraa gadi bu'u bichaa. Sheekh Islaam Teemiyaa qaala haadha hadiisu sahiihun yoo jedhe as siif haa kennu. Baarakallahu fiikum. Bayaana godhe bayaana ibsa kenne malee yes kanuma qofa irraa nu fudha. Kana wanni Ati bakka inni itti sahiha jedhe nu as kennu jaani. Sakandii 15tu hafe live kee cufuuf kan garuu riipintinii godheera appeal godheera yoo cufe deebi'een bana yoo barbaaddanii yoo cufe deebi'een bana sakandii 15 tafe waan ta'eef naa hubadhaa. Yoo cufe deebi'ee tan bana sakandii 5 4 maal maal tafe report godheera yoo Hayyee deebisan inshallah. beekama. Ijoo copy link godha. Riippoortii dhiyeessinaa. Dubbii gabaabaa ani gaafadhe. Dhumeera bakka. Dubbii kana Cufan. dhume I think so. Meeme. inni nu laala irra Bakka deebiitti godha deebisan. akka ammallee. Appeal godheera bakka. Itti fufaa bakka. Ammas Ayyee. deebisee godhe. Amma Yaa. eemee isin Gaaffii dhumaa የመጨረሻ abdii keessa Tap tap copy link. Ayyee. Gaaffii isa dhumaa gaafadheeni deebii naaf haa kennu naa kennaan ahli wasala naan kennu taanaan hin jiru jechuudha. Ani Ibn Taymiyyaan hadiisni kun sahihaadha jedhee bakka inni jala muree itti dubbate natti hime. Hadiisa sahih keessatti akka dubbatame osoo hin taane hadiisni kun sahiha kan jedhe qofa natti agarsiisee asumarraan adda baanaa Ibn Taymiyyaan jedheeraa jenne. Yoo lakki immoo hin jenne ta'e maal jechuu akka barbaade anatu viidiyoo baasii tokko tokkoon isinii dubbisaa jechuudha. Allaqe. Kana Hamza yoo jiraatte naa kenni. Ibn Taymiyyaan hadiisni kun sahiha kan jedhan natti agarsiise. Hin dhaga'amaami sagaleen koo? Ustaaz Hamzaa mute irra jirtu copy link repost godha. Namni shahaadaan qabadha jette sun yoo jiraatte lakkoofsa 77 barreeffadhu. Naziif namicha Yeroo san salaalee jedhamti yoo dhufte tokko barreeffatte ilaala. Ilaalaan jira nan dhabe. Jirti Okay, jedhan tap tap immoo. godha. Ustaaz mana mute Mana barreeffadha. Ustaaz Faraan shaadaa qabattu yoo ka dhuftu taate yoo Hamzaan Ustaaz Laa Hamzaan yoo bira jiraate jiraate Ustaaz Muhammad deebisanii. Agaloo billaalee lakki namni gallaan keenya booddee iyyuu itti deebina kan ilma namaa abidda jalaa baasuuf dursa waan ta'eef inshallah jiraannaan galchaa gidduutti dhaabna rakkoon qabu waan daqiiqaa tokkooti shahaadaa yoo jiraate. Okay, daa'imatu itti kaate I think sagalee dhaga'an ture silasi. Ustaaz Amma Farhaan sitti mana inshallah barakallahu Ustaaz Farhaan TikTokiin isaanii sun hin jiru jalaa cufamee Farhaan kan jedhu Ustaaz Shee Hamzaa bukkee jiran sana follow godhaa. Mana kanas follow godhaa warra gastii irraa hundas follow godhaa tap tapii godhaa manicha. Suuraa koo viidiyoo koo irra tap tap godhaa mee. Isaanii follow godhaa TikTokii isaanii warri jirtan hundumti keessan follow godhaa hundumaa follow godhaa hundumti keessan galatooma ulfaadhaa. Firoomsaa jettee maqaa. Naziif. Salaale, yeroo san Salaale jedhama. Yeroo san as jirtaa? Yeroo san. Okay, tap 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 tap, fuula koo irra iddoo ani jiru rukutaa, iddoo ani jiru. Warra gastii irraa immoo mallattoo iddoo maqaa isaanii fuuldura jiru balleessaa. Tap tapii godhame hin kaasa, warningii sun isin ka'a. Thank you, galatoomaa, ulfaadhaa. Eessaa fiddeetti Naziif kan shaadaan qabadhetti san? Natti barreessite, shaadara bakka hin qabadhu nageesse jennaan inni as fideen. Maa hin beeknaani mucaa kana noon jedha jedhaa jiru commentiidhaan ni garre. Ikkoo bilbiliif kaa bahi, carraa bareedaadha baay'ee. Anaafuu carraa bareedaadha mana koottu namni tokko abidda jalaa ba'uun. Qo'ee bilbileef hin dhufa. Bilbili qoy. Bilbili qoqotu jaan hangasu yaa jamaa. Abdii. Hala. Ogga kitaaba keessu keessatti kamaa qaala Muhammad Bayaani jedhititi, akka Muhammad Bayaan jedha jedhititi, akkasitti waa barreessi dhageesse. Akka. Kamaa tanaat adda sii bahuti deemte, ogga kitaaba keessu kamaa qaala Muhammad Bayaan jedhu. Amma Muhammad wanti Bayaan beekamuu jedhu. qabu. Naa kana dura Abdiin kitaaba wayii barreessedha jechuun odeeffannoo nan qaba. Kitaaba isa mata duree isaa maal akka ta'e hin beeku malee yeroo tokko isaa dubbatu argeera. Fakkeenyaaf kitaaba kee keessatti siyaasaas haa ta'u, waa biraas haa ta'u, hin beeku maal akka ta'u. Gaafa jettu, fakkeenyaaf Dooktor Abiyyiin akkana akkana akka inni jedhetti jettee gaafa waa gabaastu, waan sun ati fudhattee fi sirrii ta'e ta'uu isaa situ beeka keessa kee. Garuu akka jedhee inni akka kana gabaasetti jetta. Garuu jala irratti dhugaa jedhe Dooktor Abiyyiin jennaan waan sana dhugoomsita jechuudha miti. Yoo garuu akka Dooktor Abiyyiin jedhetti waan sana keessa ati akka waan Dooktor Abiyyiin jedhetti namaa ibsuu jirta malee ofii keetii waan sana dhugaa jettee irra dhaabbanne jechuudha. Kanaafuu dubbiin sun dhugaas ta'uu dhiisuusaa hin beektu jechuudha. Hin beektu dhugaa ta'uusaa. Akka dhugaan taane immoo hadiisa biraa keetti dubbatamaa jira. Kaasinii dubbisa baasee amma Hamzaan agarsiisuu baate ana baasee akka Ibn Taymiyyaan waan kana hin jenne, Rabbiin argamuu hin danda'a hin danda'amne dubbate isinitti himaan. Ila Agarsiisa. akkanatti nutti ibsaa laa, nuti akka nuu galuu warra kaanii akka Akkas galu barbaade. akkanatti nutti ibsaa. Ayi, akkas. Isa gara Arabiffaa Oromeeffatti nuu hiika al tokko tokko, Arabiffaan irra dabalatee hin beeknu amma nuti. Abshir, abshir, inshaallah. Yeroo san dhufteetti kan shaadaa qabattu, mee yeroo san abaaboo qabdaa? Okay, harkifamteetta. Good job. Masha Allah. Utuma dubbannu Farahaan, Ustaaz Farahaan, dhiifama, Freedom namni jedhamu kuni akka Itoophiyaatti TikTokara Itoophiyaa jiran guutuu keessaa nama Harargeeti. Hordoftoota miiliyoona 10 qaba, namni isaan qixxaatu hin jiru. Internationaliidha accountiin isaa. Ijoollee nama keenya, nama musliimaa, ijoollee Harargeeti, warri hin beekne follow godhadhaa. Freedom jedhama, hordoftoota miiliyoona 10 ol qaba. 10,400,000 qaba. Hojii babbareedaa hojjetaa, hojii alkeerii garaagaraa dalagaa ture, amma immoo hojii gara beeksisa garaagaraatti dhufuudhaaf sochii godhaarra. Gamanumaan wal baraasni jechuufi amma Ustaaz Hamzaan deebi'a nutti, intalli sun galtutti uummata dubbisi. Freedom, sagalee kee dhageessi. Ustaaz Abbaa Caaliis dubbisaa. Mahammad, mute irraa kaafadhaa, nama dubbisaa. Carraa isinii kennin. Freedom hoo jiraatti moo rafte? Mee miyyoo galchaa jirra, qabadhu jaani, mee dhiifamaa wajjin, mee eenyu namni fiide sun, qabi jaani waan namni sitti erge. Naziiftu fidee. Ee, miyyoon seenteeraanuu itti erge bara kun olaal seente, qabadhu jahin, mee qabadhu jahin. Yeroo sitti ergaan jira bara, yeroo baay'ee sitti erge. Ee, waa qabadhu jahin, ani itti ergen jira. Mummuutira jirtan Ustaafaraan. Mee qabadhu yeroo. Mute irra jirtu. Mute irraa Ustaaz kasa. Farhaan, Ustaaz Farhaan, mute irra jirtu bara. Okay, dhiifama, akkan jechuu barbaade. Hamzaadhaaf daqiiqaa 5n kennina. Yoo inni dhufes dhufuu baates, ani dirqama Hamzaa mo'achuudhaaf, Hamzaan nama mo'achuudhaaf miti kan barbaannu. Waan ibsu namaa ibsee baha. Namni waan qabatu qabatuudhaa danda'a. Abbaa jala deeme jala deemuu hin danda'a. Inshaallahu ta'ala daqiiqaa 5 eegneeni 550 maayii 5 yoo dhufuu baate, 55 yoo dhufuu baate, inshaallah ibsa kennee baha jechuudha. Barakallahu fiikum. Mee miyyoon ol hin dhufne, miyyoo qabadhu jaani, ergineef jirra. Yaa waamuu dhaqe qoy Mahammad. Maaltu Ibn Hasan kan jedhu kana naa galchi ammas Ibn Hasan afaan Arabiffaatiin Ibn Hasan. Irratti Mee kan Jalaa barreessa. Ol galchi. Elaa isinumti ol galfadhaa kunoo modereetara isinii kenne kunoo. Jalaan gadi bu'aa. Irratti barreesseera meeshi naa kenna. Maaliif gadi buuta? Bakki jiran bu'in. Bakki tokko Laa jiran hin bu'in. bakki tokko jira. Laa Ol galchi Okay. modereetara isinii kenne ustaaz isin galcha ol. Hangasuume akkamaa tana afaan Oromootti ummataaf ibsaaf yookaan Hamzaan haa hiikuti. Godhaa dhiifamaa wajjin. Lammaffaa hadiisa kana laala ustaaf Faraan filis rabbi sodaadha bakka tanatti ummata laala. Ibnu Teemiyaa qofa maaliif mataa gagadi dha'uu barbaada Hamzaan? Ibnu Teemiyaa yeroo Ol hedduu guddis. yeroo hedduu Bakka mana kiyyatti ol Ahbaashiidhaa guddisi Ibn seenee Hasaniin. arrabsa Ammas Eshi. ibsaa kennu. Eewwa. Bakka Hamzaa kaa'i firoomsa abbaan tokko modereetarri bakka Hamzaa kaa'iin. Qoy. Okay, thank you. Ustaaz Faraaniin deebisi iddootti. Hamzaan amma dhufutti. Hamzaa achi deebisi Ustaaz Faraaniin. Moderator. Okay, ayyee. Ani hin beekuuf ani bannaati dhiifama. Ayyee. Tayyib fuula 325. Tamaam. Fuula 325 yeroo dhannu asirraa waan jedhu tokko jira. Waan barbaachisaa waan muhimmutu jira. Awwala wanni nuti ilaalu fuula 326 26 naam. Kun asitti ilaaladha lakkoofsa isaadha. 326. Tamaam. Maal jedha? اتفاق بين العلماء بين أهل القبلة اتفاقة جرى يعني خلافهن جرو نمي تكو ربي إسادا أكا منامين أرجو دنده لال نمني قبلة غرغلي صلاة هنتي إساته لا خلاف بين العلماء akka islaamatti jechuudha. Tamaam tana naa qabadha. Takka. Lammaffaa Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa namichi kun amma irratti kijibaa jiru kuni waan isaan jedhan Argeera Naziif argeera haa xumuranu Naziif argeera anatu harkiseeni obsi haa xumuranu. Ayyetti buufa dhiifama. طيب شيخ الاسلام ابن تيميه رحمه شهادة الله تسلم بس ابن حسن. طيب هل طيب، أفضل أي- أي- الشهادة ولا كيف؟ نعم. أفضل أحسن. نعم. Shahaadaan dursa akka shari'aattis malee Okay. kenna kun Sorry, waan qabamu waan ta'eef. Okay. Ayyee itti buufa giifti miyuutii irraa kaafadhu. Miyuutii irraa kaafadhu yeroo san baay'ee gaariidha. Miyuutii irraa kaafadhu yeroo san. Thank you. Viidiyoo banadhu. Viidiyoo banadhu. Nazif, where do you know her? Eessatti beektaan intala? Nan beekamaa nama baay'ee beeka asuma irratti bare beekamtuudha rakkoon qabu. Hunduma Okay, baafadhu kan miyuutii irraa koomentii ijoollee sodaattu. dubbisitanii. Ustaaz Farhaan ittiin haasaa amma ga'a. Miyuutii irraa kaafadhu kaa giiftii. Rakkoon hin jiru inshaallah. Akkatti nama adda baafannu illee beekna nama kijiba ta'e sirrii ta'e illee rakkoon hin jiru. Buute bara. Buuteetti. Kalaas yoo buute itti ufna hundaa si Neetworkii sitti malee lakki hin buutu hin buutu neetworkii. Rakkoon tokko jira shira. Fedhii irratti hundaa'eeti malee kun dirqama hin qabu. Of course. Ayyee ayyee. Obboleettii keenya kottu. Yeroo san salaalee Ibn Taymiyyatti innu maaleesh Ibn Hasanitti ofii akka sanitti. Ibn Taymiyyaa Ibn Hasan. Ayyee isaanitti afuufan ammasitti. Isaanitti fufuu danda'u. Guddi sirreessi Muhammad Bayaan mana. Isheen hoo dhuftan nan galcha. تمام. شيخ الإسلام رحمه الله رحمة واسعة alangaa warra mubtadi'aadha jiraatanis du'anis yaala kanaan dubbataniiran. Maal jedhanii? Qalamiin isinitu qaqqubbi kiyya akka isinitti fufurdannee isinitti fufurdatee argaa isin hin dhoorgine. طيب، يقول: وإذا كان كذلك فالإنسان، eega dubbiin akkas ta'e, dubbiin dheeraadha olitti waan dabarsee jiruuf, eega dubbiin akkas ta'ee jedhan, فالإنسان قد يرى ربه في المنام، ilmoon namaa manaama keessatti rabbii isaa arguu dandeessi. ويخاطبه، itti dubbatullee danda'a. فهذا حق، kun immoo haqa. في الرؤيا، manaama san keessatti. في الرؤيا، laala, في الرؤيا حق، eenyumtinuu manaama keessatti arguu keessatti haqa. ولا يجوز، hin baqqa'u، أن يعتقد، amanuun، أن الله في نفسه مثل ما رأى في المنام. شوف، بالله عليك، nami tokko waan manaama keessatti arge sani laal. ولا يجوز أن يعتقد، hin baqqa'u amanuun، أن الله، rabbiin، في نفسه، lubbuu isaa keessatti، مثل ما أرى في المنام، akka waan isa manaama keessatti argee sani jedhee amanuun hin baqqa'uu jedhe. Eenyu jedhe? Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa. Namni tokko rabbii isaa arguu hin danda'a, garuu ammoo akka manaamiin arge sanitti jedhee rabbii isaadha takhxiixa godhee shakli isaa kaahuun hin tahu. Eenyu jedhe? Ibn Taymiyaa. ولا يجوز في المنام، فإن، شوف، فإن سائر ما يرى في المنام لا يجب أن يكون مماثلا jedhe. Wanni manaama keessatti ati argitu tokko guyyatti ammoo yeroo waan ati agartu sanii wal fakkaatuu hin danda'u. ولكن لابد أن تكون الصورة التي رآها فيها مناسبة، garuu ammoo suuraan ati itti agartu suni suuraa munaasabaa qabdu, suuraa kabajamtuu taatu tahuu qabdi kan jedhu jiru. نعم، لا يعني.